ne or gurme sajem ne angore tutur ya lamin du danda or gurme sandu danda ugar because amma kawe ka wani ta jesu danda lammi ajese ne karuna genye tu sunan dan ya motuma thank you tiyaran ummata ofi injifachun hindanda okay 20,000 kana mai hidame jiru ai abotin langan adana jirtu niubatu sank tolai gunnan sankalet gura jiru yar me yoromo esin kambulchu demtan ummatara ummanni yodwe ummanni yodeme ummanni yobukai enyunu bulchu findemtan yab hagne debe ha e kamsi utun jalla tin alata utun jalla tin alata bari daibni yu bari mirka heti falmati wa daibni harmaho to yu akam jortu baga gujar ragesan in sinenjera baga wajra dablu suma roma gala sabata tbanatan kabajama dr shogut galata Gorsa Olana Adablus Mauromo Kawajama Jaldaut Abdata Bakabua Adablus Mauromo Gorinada Kawajam Tota Botigada Erwan Romo Akasmas Kawajama Matoromo Bagaguya Ragesan is in India Jalani for Gantone Kenya One Ava Kenya Ila to head to Sad Botanijuru Watakokofanzi Yalachi Super Bad Nuti keron baka kanat hero akka kanat gemmachu kenya kodachu daf magala sabbatat walitikawam nanno kanat walitikawam hire kanat abudan kannen kunnamtin rajit kannen bilbil rajit internetin rajit dukkana ke sakanjiran ummata kenya wae ummata sananit nitindubachu barbad Nuti keron bilisumma oromo qabsaawonni bilisumma keenyaaf demokiraasiif walqixxummaaf baraarinaaf nagaaf tasgabbiidhaaf qabsoomne wareegama gurguddaa kaffallee bakka kana geenye haa ta'u malee wareegamnii fi dhiitamuun cunqurfamuun ammallee ummata keenya kanneen gidaamii muggi anfilloo yaabelloo diredawa fi bakkeen daangaara jiranirraa angallee ammallaatti naabbatin jira kana lola amma ummata keenya jedhu kana mootummaan akkan irraa dhaabu gaafanna yaa mootummaa taankiif xiyyaaraan ummata ofii injifachuun hin danda'amu ummata ofii injifachuun kan danda'amu marii fi marabbaa qofaadhaanidha yaa mootummaa ummata ofii lolaan injifachuu waan hin danda'amneef mariif marabbaaf qophaa'i ummata keerraa lola kaasi jenna jaarmeelee oromoo isin kan bulchuuf deemtan ummatadha ummanni yoodwe ummanni yoodeme ummanni yoobukka'e eenyuunu bulchuuf hin deemtan yeroo ummanni keenya isin barbaadutti tokko taa ummata kanaaf dubbadhaan isin hin jedha ummata sagalee keessan barbaadu ummata isin eeggatu ummata karaanitti cufame ummata qunnamtiin raajite ummata dukkana keessa jiraniif harra yoon dubbattan ta'e bor sagalee naa kenni jechuun hin dandeessan wal kijibuu hin qabnu bakka nagaan jiru bakka bilbilli jiru bakka intarneetin jiru qofa deemne kan suuraa fi viidiyoon omuu libnutu hin taane ummata kanaaf dhugaadhaan dhaabbannoo ta'e bakka ummanni kun itti nu barbaadutti argamne ummata kanaaf sagalee ta'uu hin jiraatu
amma magaalaa Finfinnee keessa nagaan jiraachuu barbaadnu inni muggii Gonfoloo jirus nagaan jiraachuu barbaada. Akkuma sabbata Buraayyuu Adaamaa nagaan jiraachuu barbaadnu inni Dorodoas, inni Moyaalees, inni Gujii keessas nagaan jiraachuu barbaada. Nagaa argamsiisuuf waliin dhaabbachuu danda'utu dura jiraata jechuudha. Dhaggeeffadha. Gaafa sa'aareen du'e sa'aareefillee boonyee sa'aareefillee tokkummaaf dhaabbanne. Harra garuu Oromoon gaafa du'u Oromoof tokkummaan dhaabbachuu dhabne. Kun uummata keenyaaf qubatu hin taane jaarmaalee siyaasaa Oromootiif kubaatiidha. Jaarmaaleen siyaasaa Oromoo of ilaaluu danda'utu irra jiraata jechuudha. Kanaaf tokko taanu tokko yeroo taanu immoo tokkummaa dhugaa kan uummata keenyaaf dimokiraasii bilisummaa nagaaf tasgabbii argamsiisuu danda'u uumuu danda'utu nurra jiraata malee filannoo dhufu qofa aangoo paarlaamaatii fi caffee qooddachuuf qofa tokkummaa ni ijaaru. Kanaaf jaarmaaleen keenya mootummaan of ilaaltanii nagaan uummata keenyaaf akka dhufu irratti hojjechuu danda'uuti qabna. Nuti qeerroonis abbootiin amantaas abbootiin gadaas dhimma uummata keenyaatti tokko ta'uu nu barbaachisaa jechuudha. Abbootii amantaa isin gaafa uummanni du'u awwaaluuf qofaa bakka awwaalaa safartanii uummata keenyaaf kennuu qofaadhaaf isin hin barbaadu. Itti gaafatamummaan isin irra jiru nagaaf tasgabbii biyya kanaaf fiduudhaaf murannoo fi koomitimentiidhaan dhaabbachuu danda'utu isin irra jiraata. Abbootii gadaa waltajjiin gaafa argamu qofa akka dhuftanii waltajjii eebbistan hin barbaadu. Nagaaf tasgabbii waaraa biyya kana keessatti akka dhufuuf jabinaan akka hojjetan barbaadna. Maartiin Muuler bara 1940 kan akkas jedhe jalqaba juushiif dhufaniidha. Ani dubbachuu hin barbaanneedha sababni ani juush miti jedhe. Ittaansanii kommunistii dhufaniidha. Ani dubbachuu hin barbaanneedha sababni ani kommunistii miti jedhe. Ittaanii waldaa hojjetootaati dhufaniidha. Ani dubbachuu hin barbaanne sababni isaanii waldaa hojjetootaa keessa hin jiruudha. Dhuma irratti anatti dhufaniidha. Yeroo sana kan naaf dubbatu tokkollee lafa kaarra hin turre jedhe. Akkas akka hin taaneef waliin.